Kanarraa shakkii tokko hin qabne jechuudha. Bifa kamiinuu yoo ta'e Oromoof nuti toluma duuna. Toluma duuna. Isa nu jibbuufis lubbuu laanne, isa nu jaalatuufis lubbuu laanne. Isa nu jaalatu immoo waliinidha lubbuu laanne. Waliinidha lubbuu laanne. Rakkoo sadarkaa kophee ofii nyaatanii qabsaa'uu irra hin jirru nuti galanni uummata Oromoo miileena sanaaf haa ta'u. Isa du'ee nu jiraachise. Kanaaf yoomiyyuu taanaan duuba deebi'ee hin jiru. Itoophiyaan har'aa raafamaa jirti akka aannanii. Itoophiyaan raafamtu kana ni raafna, raafamuus qabdi. Yoo raafamuu baatte aannan qammane taati. Aannan qammane ajaa'ee ni bada. Akkas taate raafamuun dirqama. Yoo raafamte immoo dhadhaa fi dhama baachi keessaa. Kanaaf nuti raasnee dhadhaa sana baasuu qabna. Amma Finfinnee jalatti lolaa jiraachuu keenya beekuu jechuudha. Finfinnee jalatti lolaa jirra. Ni qabattaa? Ni shakkitaa? Ni qabanna. Shakkiin tokko hin jiru. Xiyyaara isaas argiteetta, taankii isaas argiteetta, diishqaa isaas argiteetta. Homaattuu hin ta'u. Kilaashiin jala siqanii lolanii jechuudha. Isa immoo beektaa muuxannoo isaatti qabdaa. Attam jirtuu nagayaa fayyaadhaa. Dubbii gaggabaabduu dubbii lama. Haasawa Marroon sa'a lama ol walitti dhaabee godhee haasawa mi'aawaa. Namni haasawa mi'aawaa walitti dhaabee haasawuu hin danda'u. Uumarraa. Namni haasawa sa'a lama walitti dhaabee haasawu. Maaliif haasawni Marroodhaa mi'aawee jennaani waan dhugaa dubbatuuf, waan dhugaadhaaf qabsaa'uuf. Waan haqaymuu fi mi'aawa dhugaa yeroo hundaa'u ni mo'iti. Dhugaa yeroo hundaa'u dhageeffattee hin quuftu. Dhugaa yeroo hundaa'u dhageeffattee hin hifattu. Dhugaa yeroo hundaa'u ni mo'iti. Laala. Dhugaa yeroo hunda ni mo'iti. Marroon sa'a lamaa ol walitti dhaabee ummata guddaa san walitti qabee lafa bilisoomsan Wallagga keessatti ummata bilisoome magaalaa keessatti walitti qabanii guyyaa gootan Oromoodhaa ibla 15 waliin kabajanii jechuudha. Alhamdulillahi rabbil aalamiin jenna jechuudha. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Yeroo duraatiif guyyaan gootan Oromoodhaa lafa waraanni bilisummaa Oromoodhaa bilisoomse. Lafa waraanni bilisummaa Oromoodhaa bilisoomse ummata keenya fedhiidhaan jaalalaan akka ooppidoon dirqiidhaan qawweedhaan maallaqaan gunaadhaan hidhaan sochootee baafsoon ta'in ummanni keenya bahee waraana isaatii wajjin guyyaa waraana bilisummaa Oromoo guyyaa gootan qabsoo Oromoodhaa walitti dhufee guu kabajata Oromiyaatti kun yeroo duraatiif gunjoo lafa waraanaan injifannee diinarraa kaafne irratti guu kabajuu jiru. Duris kabajaa ture. Duris dho'isaadhaan miliqaniituma akkaatuma jiran dirree leenjii keessatti waa hedduun godhamaa ture. Amma garuu lafa humnaan diina keerraa kaaftee osoo diinni kee ka jaldeessatti coree ka silaaluu guyyaa gootan Oromoodhaa lafa Oromoo irratti kabajuun kun ka duraati. Waaw hedduu natti tole. Haasawa Marroodhaa idaan dhageeffadhee idaan irra deebiin dhageeffadhe takkaan dhageeffadhe ammas miidhaa paanje irraan deebiin maasii. Takkaan laalemmaasii meedhaa paanje irra deebi'eetii laalemmaasii ummata harka dha'u ummata miira ummata irraa mul'atu fuula ummataa ka'ii fuula laalemmaasii sigalee kana qofaa miti addeebi'eetii nammaas oopidiyoo laale sa oopidiyoon barana ibaadaa dhiifte bara dheengaddaatii fi bara kaan mudawwar kaatanii kalooyitaa kaatanii soomanuma kanaa onu jibbisiisanii soomana laaqanii shimal sabdisaatii fi taayyeen hundi mudawwar kaatee sanuurraan bireeddu a'uuzu billaahi minash shayxaanir rajiim soomana ambara dheen amal lameen dabara kana mudawwarii fi kalooyitaa firan keenya eegaan taayyeedhaa fi shimalis gubbatti erke khoofi maa fi mudawwaris waliinin jibbe rabbiin natti kaajeetiin firaa baqad barana maaltan opidiyoon mudawwar isaanii mudawwar kaatuun garre intala eenyu Adaanech Abiibeedhaa ta Finfinnee keessa
شيتا خاتي فوتا شيتا تكدربتي ورا سوبر عندو تيسوني جرا اوبدو هانجر هاي أديسو أرجعتي وري أمانتيجي بيسو جعارين سن جعارين شيخ مالس أبدي سادا شيخ أديسو أرجع شيخ تايي دندادا شيخ إنيوم ماسي شيخ أبي زناش شيخ إنيو شيخ زناش واميك يا رب أمانتي إسلامات ناولاك اللي أمانتي إسلامات كانت تجربكم تكا استنياقول إن بيخولوا أرسلين مسجدة وركا بك إماماتا إثيوبيا خيشت لكيتي بك إمامة مدي خالي بي أمريكا آخنتي نمني هجو أرسين ومسجدة ديمي استنياقول قامخي كل ليس جنابك أبدا إكتي جرتا برقا إسلامتي ديمقراطياتي إكتي جرتا إتي أولنيت إثيوبيا منجستي لفجيتي دراهي كأني مسجد خيسون وجباس أنت شمالس باورة شمالس تكا استنياقول إم بينه شمالس تكا ميل في الرادك إم بينه شمالس ميل شركاو أشي بك إمامته إمام تجي ميل في مسخاجاو ميل تايرة لبو دعا موتومان داتي أوفسي توفنياك أشادا أوفسي شلجيتا لا مي OBOn برد إنقدار بيجاتي إمام نورت رخشي سني جبني مدور نور باللي سني أم مدور شفيرا مسكاتشو إيسي خلين كابو قبي فجأسي مالي مدورين كابون دنو شمالي سنة فكات مدورين كابون دنو أدسو أرقادا شمالي سين كابون دنو زناشي في بلاك ألا خلويتا في الرافة سو برنا إيسا ختن برنا دبي مرون عسوي أكاتان أو بدورت أركو جرو المدي كميتين جران كلال أكلان كبناو جرا كنك أبناو جرا خير ما سومنا سلام سيري راسو ونين أرسيني هاسوا مرون عسوي أكاتا أو بدون كيس جرتوتو والمدي كبير عليه جراخنا نكبنيسه ليبونا باسه الرادو بتشور أبو السنة جتشور أو بدون مرون تاتو رويسان بيهو في النجلا لولو جراجة مرون تاتو رويسان بيهو أورميا غوتو خيسو الجنيه جراجة أسو مرون تاتو رويسان بيهو فيديو وراباتي لفا بلسوم سنة مقالا بلسوم سنة خيساي هاسوا جراجة هنو فيديو قتليس رويسان بيهو أكم قون سيقولي وهند سات إليتي هاسوا داجر لما دماسي هنو ميشا نيك أمنا ميشا كأمنو خنا دير الرأي كني جيتي هاسوا مرو ميكم دراتان إيه رويسان بيهو سلا meeshaan qabnu loluus dadhabnee jirra dhokanneetu magaala keessa deemnee mootummaan kun hedduu nu rakkaa jira bakka deemnu hunda nu jala seeneera ummata keenya gara gorru dhabnee silaa rooya amma lafa bilisoomsine gubbatti guyyaa waraana bilisummaa oromoodhaa kabajaadhaa jirra ummata walitti qabnee بي واردو ما إسا مرسيتي أمتا مرسيتي تيسو إنيو أرك دوبان لالي أيرون دقو والالو دوباني والال أن نمان دورت أبتو لالو يرون دا إسا دوباني سوهيل لال مالتو دوبان جرا وي ورانو ما إسان دوبان كو ما إسان هلتن وي وهما إسان هلتني ديمانين وي مطي ساني وي زنار ساني وي إجا ساني مال جولين أبي أحمد إيدو ريبابليكان غاردي في مالجتا وجولي مرو إيدو إجي ساني ولك جنتيسو هيدنو مؤلين ساني أكاتان ساني أبني ساني أكام نمتون نمنمان سان أركيهو يوني وان سنين ديگر يو وروان سنين مرمتاتي إيسان جتش إفترافتا you cannot sleep أصلاً أوبيدوتي وانسان تنتي أديمو جرا إيسانين جتشيسي رفا هاي مرو كسي لول مرو كسي كونفيدنسي ناسو وران بسمع أرمودا كتائي قوي أسو باس كان رويني إلامتي تكتكان روي هاي لفان روي برجع أقرق دي سايب سادين هقوك تيزا كدايتي إيبر إربوتي لفان روي دينجان جولين تأچادات لول جرت
lolli guu sadarkaa kana ga'e warri ati loltuun kun kataaruma gadoo kataaran godhe tan gubbaa roobni jiirkaan itti roobe kataaraa gadoo kataaramte tan gubbaa roobni jiirkaan itti roobe widhaabbatti akkas ijoolleen teesseeti ilaammattee dhoyitee mataa facaaseeraa mudhii isaa rukutee miila isaa irraa kuteeraa siin taa'ee ijoolleen koflaa taphachaadhaa wali qoosaadhaa lolu jirti jechuudha lolli guu sarkaa kana ga'e akka injifatte beeytee jirta kana wanni marroon eeggadda qofa dhiibee akkasitti dhaabbatee qawwee lafaan kaa'u jedhee takka qawwee lafaan dhawaa takka qawwee lafuudhaadhaa wanni akkasitti haasa'uuf dubbiin nama waraanaa ni galti hogguuni mirga sii galte kana hogguu qabsoon mirga sii galte hogguuni sii fi injifannoo hedduu humaan jiranii kana maaliin baran beeytanii marroon faan kana maaliin baran beeytanii yeruma lolli ta'e hundinuu yeruma lolli waraanni mootummaadhaa abii wali qabeeti nama kumshan geessee deemaatii jara kana gaara keessa barbaadaa guuraajee as gannaqa osooni woboon achi asin baan osoo isaan hin garre yoo muyinni katti lafti gaaraa miti muyinni katti wal dhee shimbirroon faan muka dho'itte qawwee banan yookaan qawwee tokkomaatu isaan keessaa fi baarreessaati ka'anii oriisaa mukatti fixanii caccabanii kana ijoollee waraanaa dhuftee ka caccabe kana boo maal taatee ka taatan bar woboodhaan nu fixe woboo qawween dhudhe aboo nuti qawween dhoyne maal taatan maaltu isin mudate bar isa harkaa qawween baarreexxee nuti woboodha seenee qarratti finnee miilaa caccabne laal hugguuni waraanni siin loluudhaaf siif qopheeffame waraana darree qawwee baarreexxeef qawwee dabaalaa dhawaniif shimbirroo muka lulteef yoo qawwee dhawe marroon faan maaliif hin dhaadanne eenyu wajjiin lolaa jirra beekan eenyu lolaa milishaa dheengedda milishaa tokko milishaa wallaga keessatti leenjisanii nama keenya by the way qurxummii fixuudhaaf galaana qorsuu yansan hujirra oolchuudhaaf oromoodhaan dha'uu nafxanyaan amat 150 oromoodatti apply godhaa turte wallaggaratti immoo qotee buluma oromoodhaatti wal qabanii hirgicaa miila faraqatti akka kaase tak lam tak akka kaase guyein miila lam tak lam warra akkanaa kana wali qabanii warra miila faraqa kaase bakka takkaa kaasu qawwee ol qabe qawwee qabu qawwee achi qabe qawwee ifi qabu warra kana wali qabaniiti oppidiyoon yaa oppidiyoon wallahi isin gowwaadha mee akkamitti waan akkasii footoo haaftanii maxxansitan anafa arkaami warummaan islaashii lolu marroon faan erkanii akkamitti waan akkasii hunoo milishaa wallagga bahaa keessaa shanee belleessuuf if qopheesseera jeeti footoo bar OBN maxxansa laa ilaaha illallah yaa nin gammadee guune OBN akkas jiru nin gammadee yaa oppidiyo wallahi jabaadhaattiidha waan kana addan dhaabinaatti ufa woboo isin garuu guyyaa lama daa dhuftanii irraayii hunda gatinaadha siire guyyaa lama daa dhuftanii irraayii hunda gatina akkana yaa qabsoo boodha akkitti qabsoon jabaattu akkana oppidiyoon wallahi sanfaa waan gaarii gootan leenjii isaanoo keenya leenjii kennaadhaaf leenjii xixiqqoodhaa miti leenjii gurguddoo kennaaf qawwees itti hidha siire namni oromoodhaa akka gaaritti beeka arra akkuma marroon jee qawween gurguddoon isaan hidhatan qawween halaalaa kiiloomeetira sadirratti ilaammattee yoo barbaadde ija keessaa fuutu yoo barbaadde gurra sirraa fuutu siire yoo barbaadde ilkee haaduu sii baaftu qawwee akkasiisan arraan tana warri abiyyittidhe dhaqeeti osoo qawwee takkan dhuhaafne hoodhaa jee facaasee ho'aan biraa baqata kana oppidiyoon barana wanni masgiida irraa hanqatteef mudawwar dilli sun gaafa kaan waan xiqqoo laatu nuti deeggaraa turreef xiqqoollee bee jarri kun oromoodhaa dhiiga oromoodhaa qabanii jennee harka dhodhooyinnee fi ijoolleen huggoo ol daddarban waan ifiin utaaltu seetii nuuti ol daddarbee mee yoo wayyooytanii jenneetti dhiifnee oppidiyoon ifirra fincaa turte amma bakka if kaayan dhaban bakka if kaayan goda seenan
gamana daalan waraabsummaa Oromooti gamana daalan waraabsummaa Oromooti karaa cufaan nageen hin jiru maal deeban akkan saammanni maa saammachu sun wal kutan ifii wal afaan deebii gol nyaatan saammachuuf illee akkasii irra deebi'ee baga guyyaa gootan Oromoodhaatiin geessanii qabsoon Oromoodhaa cimaadhaa deemuun WBOn jabaachaa deemuun jabina uummata Oromooti kana booda uummanni Oromoodhaatii fi waraanni bilisummaa Oromoodhaa walitti hidhaadha waraanni bilisummaa Oromoodhaa kana booda ilmaan keessan tahuu uummanni Oromoodhaa hubadhaa biyya keessaa fi alattis bakki irratti invest godhuu qabdan kana booda Oromoon waraana bilisummaa Oromoodhaa yoo bilisummaa Oromootti amantaa Oromoon cunqursaa jalaa bahuudha qabdi jettee itti amantaa karaan Oromoo gabrummaa jalaa baasuudhaaf ittiin tinniftu yoo jiraate waraana bilisummaa Oromoodhaa gargaaruu qofaan that's it yootti amante karaan sammalee hin jiru karaan sammalee hin jiru qabsoo karaa nagaa wanni jan baddee jirti hin jirtu marroodhaatu hidhaadhaa cabsee baasuudhaaf ta'a warra hidhaa jiru sun amana waraana bilisummaa Oromoodhaa kaburraayyuudhaaf sabbataa jiruutu cabsee qaallittiidhaa gadhiisu ta'a karaa nagaatiin firdi beetii mana murtii dhiyaatanii maal jedhaniini daanyaan maal jedhee abukaatoon maal jedhee balaa qalaa irraanfadha abukaatoon hin jiru daanyaan hin jiru biyya seeran qabne biyya mirgi namaan jirre biyya namni sareen keenya keessatti ka qabsoo karaa nagaa qabsoo maariidha hin jiru no hin jiru wanni jira nama afaan inni beekuun dubbattaan afaan inni beekuun dubbattaan afaan inni beekuun nama afaan faranjii beeku afaan faranjii qofa beeku afaan Oromootiin itti yaa oolee aboo siigaltee honjeen maaltu galeef nama afaan Xaaliyaan beekuun dhaqee afaan faranjiidhaatiin aboo siigaltee honjee maaltu galeef nama afaan qawwee beekuuni nuti afaan qabsoo nagaa jennee wareega meeqa kafallee itti dadhabaadhaa turre dawaan isaan afaan qawweedhaan beekan nuti immoo we think like we are more advanced afaan gartee warra afaan warra guddatee dubbanne ummata maayyime qawwee malee beeyne nuti afaan karaa nagaatiin jennee taasu jirra jechuudha just wasting of our time akkasii kanaa olinaasoo energy haan xiqqoo save godhe isaan ganaadha na biraa'ee akkam boodan beelini gartee akkam boodan dheewwan energy haan save godhe waan naafee bara soomanni hedduu bareedaadha alhamdulillah rabbil alamin soomanni baranaa takka samarin seennee qabbanaa hedduun oo'uu taakka jaa lama dammaasii za'alleen gabaabbachaa dhufu jirti gabaabbattee dhufte kan dur soomannu gad sa'aa dur za'a sagalee fi walakkatti furraa amma za'a saddeeti furraa za'a takkaa cinaa irraa gad za'a lamaa irraa gad garaagarummaa qaba Ameerikaa hedduu barana laafaa dadhabbiin qabu beelan qabu dheebuun qabu duraanuu soomni bihaa beelan qabu dheebuu malee soomni Ameerikaadhaa khazaan dheertuudhaa beelan qabu dheebuu maleedhaa barana qilleensi qabbanaa dheebuun qabu ibadaa fillee maasii akka mijawaadhaa ulamaan teenya biyya keessaa darasaan teenya du'aa jabeessaa akkuma mallas gootan mallasii bar sheekoti teenyaatu viizaa mureefi qoqqoban qaban jirre ulamaa teenyaatu viizaa mureefi mallas viizaa mureefi osoo inni yaadin filaayitiin baateef ulamaan teenya barana abiyyiifis tikeeta mura abiyyiifis ramadaana kana keessa abiyyiif tikeeta murtanii viizaa gootanii fi mallas bira dhaquudha qaba guyyaa iidaa karaa mallas ergu ulamaan teenya kanatti muuxannaa guddaadha qaban rabbiin kadhatanii harka duwwaa gadin deebisu kanaafuu biyya keessaa du'aa'i jabeessaa ayyonni du'aa'i godhaa abbootiin du'aa'i godhaa ulamaan teenya du'aa'i godhaa darasaan teenya du'aa'i godhaa afaan soomanaa kanaan du'aa'iin isinitti gootan lafan buutu du'aa'iin nama isin miidhu nama isin laaleessu
nama isinirraa ajjeesu nama qa'ee teessan dhufee isin saamutti gootan du'aa'in sun lafan buutu kanaafuu du'aa'ii warri biyyaa afaan kaadhaa talja'a mirqaanaa du'aa'itti godha ala kanaas warreen masgiidaa du'aa'ii warri masgiid bilaalii fi warri masgiid toofiq duraanuu eegalee jira isaan waa'ee oromoo irratti dura jira yeroo hundaa'u masgiidni misotaa hullameen waa'ee oromoo irratti they are very active kadhaa oromoodha taraawii keessatti witrii keessatti salaata keessatti suuda keessatti takkaa lafa kaaniin beekan warreen sheekotiin imaamonni masgiida kan lameeni takkaa lafa kaaniin beekan sheekotiin masgiida kan lameeni yeroo hundi du'aa'ii godhan masgiidni hundi akkasi godhuudha qaba masgiidni hundi du'aa'ii barana yaa rabbi abiyyii fi zinnaashii filaayitii nurraa baase jarri lafa gaddaafe jarri lafa belleesse jarri kun lafa najisee jira yaa rabbi dandeessaa filaayitii gama keetii viizaa gama keetii ergiif jaati du'aa'ii tana jabeessaa akka gaaritti wayfiin jamaaliif baatii tana rabbii beelama seenee jira nakadhaa isiniifin dhagaa akkasii yeroo gaarii qabaadhaa kanaa waliin haasa'u walii sheer godhaa barbaaddanii yookaan dhiisaa soomana keessaa sheernaa mee amma sheernaa godhaa hojii mee maal naa gooti mee maal naa gootanan feetan sheer gootan feetan dhiiftan isinii taatu sheer gootan isin taphatu dhiiftan sheer naa godhaa jechuun sun bar roongiidha namaan sheer naa godhaa waa'ee oromoodhaa haasa'u namaan sheer naa godhaa jetta maaliif maal nama gaafata waan keen dubbanne silaan waan personaalii kii dubbadhee caffeeraa misirraa haasawee boo caffeeraa kan namni haa baruuti sheer naa godhaa jee wal ni fakkaata waa'ee oromoodhaa waa'ee keessan dubbadheeti isin waan ammaasi please sheer naa godhaa please hay warri kas jettan irra deebi'aa yaada warri please sheer naa godhaa maarii biraan naa ga'a hay yoo ta'eef sheer godhan yoon taaneef hin godhan ati waan keen haasoyne sheer naa godhaa kadhaa maaltu biti hay waan sabaa haasoyte waan saanii haasoyta waan kisiin dubbadhe seeree dantaate isiin dubbadhe sii taatu sheer goota itti gammaddu sheer goota itti gamchu waatti dhiiftaa jechuudha yoo waan kiyyaa qofa haaseen aboo arragaa waa mucaffee raammisiin kophatti waan kiyya qofa haasochuudhaa deema hangi saahiba kiyyaa gartee waan kana wal naa dhageessaadhaa wal naa dabarsaafaa kan jechuun fakkaattu gaafas malee sheer naa godhaa waan san warri kasettan please think about it thank you